Akkam jirtan? Egaa. Fayyaadha. Boorsaa bitatte? Na ala gabboof deemaa uummata nama waa hajaa wayii tokkoof seene. Boorsaan bitanii durmaaniin qaba doktariyyee. Yoon bitadhe ammas naa laalaa jeetuman garsiisa. Maarree yoo ala ba'uuf deemaa jiraatte dirqama live seentee himatuu qabda. Ati koo. Laa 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 haajaa wayiitiif seene. Maal rakkoo qaba himadhu saayibboota tiyyaa. Faamiliin tiyyaa asirra jirti bara. Uummanni kun haala oolmaa kiyya waan hunda baruu qaba si galee. Isaan malee jiruu hin qabu amma isaa kanatti. Gaafa jaarsi kee dhufe hoo? Gaafa san isaan hunda taraddaa rakkoon jiru na hubatan. Akkasi ba'uuf hin deemaa deemuuf hin deemaa asiin jiraa. Amma eessa deemuu eddare? No, deemu waa'ee deemuu isarratti miti lakki haajaa wayiitiifis seenee bara. Haajaa akkam? Amaanaa Oromoo natti kannate tokko agarsiisuudhaaf. Mee anillee Oromoo nu garsiisi. Gastiidha kaa mana gastiin ni taahutti. Gaarsiisi asumatti. Anoo gastii keessirra. No, Daraartuu jedhamti asirratti fidee uummata agarsiisu deema. Maali? Quba qabdaa dhiisi kaa doktar kaleessa dhufuu baattullee miidiyaa irratti nagarre. Mucoo Daraartuu jedhamtu takka. Mana kee jirti re? No, mana kiyyan jirtu anaatu mana wayii kaahee amma immoo fidee uummata agarsiisuu deeman beellama qabna saayibboota kiyyaaf uummata waliin. Sigalee doktar keenya mangistii. Naan galle. Ayyee gaayoo akka sii galuuf gastii hottu. Nagaatti. Ayyee nagaatti. Naan galee jee duuba akkam godha guys. Ayyee. Qoya guys, gista bahuuf deemaa garuu gista akka isin garsiisee amaanaadha waan ta'eef isin garsiisee wanni ijaajeetti qoyeen bilbilaa fi. Weenee silkii mana. Daraartuu kottu kottu. Lubbu. Ooma akkasiitu. Ee ee. ኮንስሪ ተጫዋች ካልፈራሽ አንድ game ብቻ። እርዳታ ላይ ነኝ። አማታ እንዴ ሴትዮዋ ኦ እርዳታ ነሽ ወይ ወይ ይቅርታ ይቅርታ። ውጭ ውጭ እርዳታ ላይ ይመችሽ ይመችሽ። በኋላ በኋላ ሂጅ። ነራቦ እንዴት ወይ ሄስ ብላለች። በዛ ላይ ደግሞ ብርግድ ብሎላታል። አያችሁ ስሜ መክፊራ ነው እኮ መክፊራ። እውነት እኮ ነው። ወይ hai Daraartuu tiyya dhiisee eessattiin geemii taphadhaboo miiciyyoo akka bareedduu tana qashtii tana isii afeeree wallaahi garuu Daraartuu irra maaltu naa caala jettaniiti. Bee jira bee jira ee. Asliin ni jira. Asliidhaan aslii yoo jiraate maakiin si amti jaan hime. Hin jiru maali amrii namni hundi jiru nama hundaa follow wal si gochuu wal si barsiisuu barbaade ijoolleen hin jirtu. Hayyee wanti yaadhaa wal beekani bara wal beekan wanti yaa. Dhaggeeffadhaa namoonni biiftuun wayyaa rabbii namni natti Daraartuu waan taate namni hin beekne ni jirta namni hin beektan namni hin beekne ni jirtani lakkoofsa tokko barreessaa. Daraartuu namni hin beekne maal akka taate warri hin beekne warri oduun isin dabaree lakkoofsa tokko barreessaa yoo hin jiraanne. Namni illee kun hin beeku. Haayee akkuma beekamutti Daraartuun intala Oromoo dhalattuu Jimmaati. Daraartuun Jimmatti dhalattee guddattee garuu kan jiraatu Finfinneedha. Ilmoo ji'a 4 qabdi. Ilmoo ji'a 4 qabdi, xiqqishoodha, ganaa waggaan isii waggaa 17. Namni ilmoo kana mucaan abbaan manaa takkiin immoo akkuma abbaa manatti haa fudhannu, garuu ulfeessee gizuma takka qofa bilbilee fi ilmoo raggatee karaa wattaaddarummaa deemee ilmoo ji'a 4 hojii rakkattee alatti kuftee jechuun mucaan Biiniyaam jedhamu alaa ol fuudhee mana isaa galchee, hanqa yeroo duraa xiqqishoo baatii ammoo akkana isa bira turte. Kaleessa namni tokko, eenyu maqaan isii, Beetii, challenge qarshii 100,000 kan ta'ee fi kaleessa karaa nama 8,000 wal geenyee, maastar Abinnatis dhufee, Mubaarak, haadha Faaxee, hunda keenya waliin taane challenge 100,000 hanga 80,000 follow goosistee fi 20,000rraa hanga 80,000 Daraartuun ofii isiitiif namatti kakkadhattee follow tolchisanii fi nuti immoo 20,000 kaleessa asirra iyyinee iyyisiisne, challenge 100,000, qarshii 100,000 akka baankii akkaawuntii isii galu goone. Mucaan isii bira jirtu sun xiqqishoo waan nun qubsiniif ana achii fuudhee anaa fi Hawwiin mana haadha Hawwii geessine. Amma mana haadha Hawwii jirti. Ganaa bika qubattu hin qabdu. Ganaa qubsiisuu deemna. Ganaa isinitti isin kadhachuu deemna. Ganaa isin dhufnee kadhannee waan dandeessan gargaartanii mana kireeffattee ilmoo isii akka guddifattuuf, promotion adda addaas akka hojjettuuf, akkasuma immoo TikTokii irratti akka nama kamittuu game akka namni taphatu kamii taphatee ittiin jijjiiramaa jirutti akka nama kamittuu akka gameis taphattu, waa hundaa'u akka gootu gochuudhaaf gargaaraa jirra. Akkasii jechuun warroonni gargaaruuf immoo barbaaddan akkaawuntii isiniif kana jechuuf qoyaa. Kanaafuu akkasii jechuun akka nama kamitti akkamitti akkas ta'e, akkamitti akkana ta'e warri jettan hin dhabamtanii. Dubartii taatanii immoo dubartii irratti murteessuun arras irratti ta'uu baartus booda ilmoo keetii irratti waan ta'u hin beektu. Dubartii taate alla aboo auzu billaan jahin hin beektu waan taatu booda. Kanaafuu gaafa dubartiin takka kufte, akkamitti osoo hin ta'in, kufte taanaan obboleettii dandeessan ol kaasuu, bira dhaabbachuu, hamilee isii eeguu qabdan malee auzu billaa hin jeen asirratti booru auzu billaa namni siin jaa waan ta'eef, auzu billaa gisee jettan booru isinillee namni ni jaa. Isiniin jaa baatu ilmoo keetirra ga'a. Waan dhufe hunda, balaa dhufe hundaa'u bakka maganfatuu u'uu jechuu osoo hin ta'in, waan nutti galte san obboleettii keenya, ilmoo teenya, saahiba keenya nama tokko jabeessee bira dhaabbachuudha malee hamilee nama tokko tuquunis barbaachisaa miti. Dhumatti xiqqoodha. Sa'a kanatti waa hedduutti dhaga'ama. Micoota namni akkumatti halaalu malee keessa isii waan isii dhaga'amu dubartii kamuu yoo taate tilmaamuun sin dhibu. Okay? Ilmoo ji'a 4 qabattee haadhaaf abbaa keetis sin beenuu, nutti hin bilbilinii, nutti hin dhufinii siin ja'anii, warri keetis si kaadee, achirraa namni ilmoo irraa qabdus akkuma nama gudeeddamteetti fudhadhaa jechuudha. Okay? Ka ilmoo irraa qabdus dhiisee kutee alatti darbamtee alarraa fudhatamte waan ta'eef, micoon tun har'a jabaattee as bira jirti waan ta'eef, waan isitti dhagahamu tilmaamuun nama dhibu. Okay? Waggaan isii 17, akka nama kamiitu barachuu barbaaddi, akka nama kamiitu waa hedduu godhachuu barbaaddi. Kanaafuu carraan akka nama akka malee nama godhaa jechuudha. Gaaf tokko tokkos rabbiin carraas karuma ilmootiin akkuma wantiyyaan ilmoodhaan rabbi tolcheef isiifis rabbiin haa tolchu jenna. Hundi keessanuu waan dandeessan gargaaraanii gaadhaamsa oromummaati. Lubbuu tiyya, abshiirii, si waliin jirra. Oromoon baay'ee si jaalatti, si waliin jiranaa, Daraartuu. እሺ። Haasawallee hedduu hin dandeessu dhugaa dubbachuudhaaf. Mee uummata waliin haasa'i. Ish nanaasaa rakkoon qabu. Yoom? Ammuma nanaasaa. So, yaa rakkoon hin jiru, ni baratti. Amma miidiyaa gisee xiqqishoo booda ni baratti. Nama miidiyaaf illee haarawa waan taateef hin baratti. Follow tottolchaa isin. Follow tottolchaa fi. Ilmoo kan kee fidi mee, akka qabi fidi ilmoo kan kee. Mee ilmoo kan kee fidi daroo. Eshi. Qoy laaltaniini. Qabii. Kunoo. Ani maqaan isii eenyu ture? Haati baasteef? Ilhaam. Ilhaan baastee fi ani immoo Jaalannee baaseef, Jaalannee Oromoo, Jaalannee jira jeen baaseef guys. Ani Jaalanneen baasee fi Ilhaan baastee faati an Jaalanneen baasee fi kunoo ilmoon isii bareedduu dumbushuushee Jaalanneedha. Akkasii hunda keessanuu nuti akka Oromootti gaa baasnee jira. Jaalannee jennee jira, jaalattanii mi guys? Ta'ee jiraami kan Oromoodha, akka Oromootti bikka isin bu'ee maqaan baasee kun taa'ee jaalattanii. Qabi, sirraa qabdutti kan. Akkasi. As geenye jechuu guys, amma tarkaanfii takka deemnee jirra, ganaa waa hedduu deemna jechuu. Dareen gana guddattee ni ilaaltan, daree bakka guddatti harkitaniini waa hedduu hojjette, kana booda jabaattee jechuu. Na jabaadhu dareeyyee, yoo barbaaddes live irratti nama gaggalchitee haasa'uu ni dandeessaa. Yoo barbaaddes game taphadhu. Ijoollee game waliin taphattu faaya isa jiran jiraatan sii galcha. Hin jiran bar, namaati hin jirre mana bira. Tsaggish qofan arge. Namni hin jiru amma. Hi Tsaggish. Akkam jirtu? Maakishaa? Nagaa. Jira, akkamati? Nagaa jirra. Ni beeytaanii daree Tsaggish? Daree hin beeku. I'm sorry. Daree ni beeytaanii? Tsaggish koomedii Oromoo. Ee, nan beeka. Ee. Yaa. Daree, nagaadha miti? Nagaa, akkam? Galata Rabbii, jira, nagaadha. Jira, galata Rabbii. Follow walii follow deebisii, innis gis takka takka game gizee seenuu fa'aa waliin taphatta fa'aadha. Follow waliif deebisaa. Si gargaara illee neeshu. Ani follow si godheera, follow Eshi. deebisati bichaan. Deebistee fi Qosh, silkiin kee dafeen tiriinaan ta'u wanti nan deebisaafi. Silkiin kee maal ta'e, hin dalagu? Ishee ina ajamu hin tura xiqqoosi. Silkiin kee hin dalagu? Hin dalaga geen hin tura, yeroo inni ubbee ishee nan dalagu. Stuck ta'a. It's fine. Amma jarjarsuus yoo qabaachuu baate booda si Yoo naasiftu. yoo silkiin isii kan hojjenne ta'e ni binnaaf jeeti bar. Yoo kan hojjenne ta'e natti mi'a. Eshi. Maakishaa, akka gargaarsaati ifa naan taane, I think guyyaa garuu viidiyoo tokko argeen ture, isadha. Biiftuun wush Biiftuu jechaan oole har'a, Daraartuun haadha ilmooti. Ilmoo ji'a 4 qabdi. Abbaan ilmoodhaa irra gateetii kutee. Kararraa kuftee namni mana galchee akkasitti kaleessa akkas gargaaruu turre. Amma immoo mana nama biraa naatu geesse. Waan dandeenyu gargaaraa jirra. Akka nama kamittuu live irrattis baatee gameis taphattee waan promotionas waan adda addaa akka hojjettu barbaadeetiin saniif nama tokko tokko wal barsiisaa jira live irratti. Okay. Baay'ee gaarii. Baay'ee gaariidha. Innaa baatu daree follow backii naa deebisi. Innis na beektettaa kee hirkitanyaadha. Dura maqaa kee beeku malee sin beeka gin. Akkanatti gini na beekta, akkanatti naan argite. Good. Baay'ee gaariidha, bakka akkuma maatiin jettu. Kaleessa ture gargaarsi maakii. Ganaan gargaaramne, challenge wayii namni qarshii 100,000 challenge wayii kennanii fi follow akka goosistee sammuu 100,000 kennituuf akkasitti kaleessa challenge sanarratti master Abinnat ture, ijoolleen hedduu.